Baankiin Daldala Itoophiyaa birrii miiliyoona 90 ramaduun lammiilee harka qalleeyyii ta'anii fi deeggarsa ayyaanaaf taasisuu ibsame. Baankiin keenya ayyaana Iid al-Adhaa Arafaa 1447ffaa sababeeffachuun jiraattota deeggarsaa barbaachisu bulchiinsa magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Kolfee Qaraaniyotti argamanii fi maaddii qodeera. Baankichi mata duree tajaajila halaalaatiin Arafaa sadaqaan jedhuun jiraattota kutaa magaalaa kanaa 200 fi maaddii qodeera. Sagantaa kanarratti kan argaman Reejinii Giddugaleessaatti Daayirektarri CB Nur obbo Saaliim Ismaa'eel Baankiin Daldala Itoophiyaa ayyaana Iid al-Adhaa baranaa sababeeffachuun birrii miiliyoona 90 ramadee maaddii qoodaa jira jedhani. Kanas kan taasisu deeggarsa misoomaaf taasisuun dabalatee ta'uu dubbatani. እንኳን አደረሳችሁ ከእናንተ ጋር ነን ስንል ነበር። በገጌሰን isin waliin jirra jechaa turre. Lammiilee keenya harka qalleeyyii ta'aniif deeggarsa isaan barbaachisuuf maaddii qooneerra. Jecha keenya kana gochaan mirkaneessineerra. Baankiin keessanis gara fuulduraattis gocha kana akka itti fufu mirkaneessuun barbaada. Daayirektarri Diistiriktii Kolfee obbo Naasir Sultaan Gamasariitiin baankiin keenya lammiilee fi maaddii kan qoodu walitti hidhaminsaa fi aantummaa uummataaf qabu calaqqisuuf jedhani. በ2018 የባጀት ዓመት ብቻ bara baajetaa 2018 qofatti birrii miiliyoona 90 ol baankiin keessaa ramadee lammiilee keenyaaf maaddii qoodeera. Diistiriktiiwwan baankichaatiin namoota harka qalleeyyii fi deeggarsi barbaachisuuf maaddii kan qoodu. Maaddii qooduun isaa aantummaa uummataa qabu agarsiisuu qofa osoo hin taane diinagdee biyyaatiifis gumaachuufi. Keessummaa sagantaa kanaa kan ta'an hojii raawwachiisaan kutaa magaalaa Kolfee Qaraaniyoo obbo Teediroos Waldamikeel baankichi deeggarsa taasisee fi galateeffataniiru. የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ በዚህ መልኩ በአማረ መልኩ Baankiin Daldala Itoophiyaa haala bareedduu kanaan uummata keenyaaf maaddii qoodeera. Lammiileen keenya deeggarsa hin qabne kunneen akkuma namoota kaanii ayyaana walqixa akka dabarsaniif waan taasistaniif baay'ee galatoomaa. Jiraattonni deeggarsi taasifameef Baankiin Daldala Itoophiyaa rakkoo keenya hubatee waan nu gargaareef gammanneerra jedhani. Hundu argateera waan rabbi sidii akeeddu guddaa ulfaa. Rabbi nama dhabe gargaara nama daare uwwisaa kan jedhu waan ta'eef isinillee waan san sinii galee tukuratii gootanii kana gargaaraa jirtan ta'uuf isinillee osheessu sinaabushuu duniyaallee akiraallee rabbi sinii haa kennu. Baankiin Daldala Itoophiyaa ayyaana Iid al-Adhaa 1447ffaa sababeeffachuun diistiriktiiwwan biyyattiitti argaman hunda keessatti lammiilee harka qalleeyyii 1800 ta'anii fi maaddii qooduudhaatti argamam.